official. Zandro official YouTube page. Humna qabu guutuudhaan beekumsan qabu guutuudhaan Zandro official sababa kana buufate saba Oromoo tajaajiluudhaaf yeroon keessa nuti dabarsine dukkanaaf hammaataa rakkisaa kan boqonnaa namaa laanne haa ta'uyyuu malee humna koo guutuu saba koo tajaajiluudhaaf hamma narraa eegamu qusannaa tokko malee hojjedheeradheetan yaada. Gareen na waliin dhama'aa tures kana hojjeteera jedheeti nan amana. Oromoon waan inni nurraa barbaaduuf nurraa eegu argateera jennee yaaduu baannellee amma tokko dukkana keessaa gara bariitti ceesisuu dandeenyeerra jedheetanii yaada. Dhugaa dubbachuuf Oromoo fi Oromiyaan jaalladhu tajaajiluudhaaf guyyaa tokkoo miti sa'aa tokkoo miti sakandii tokkoodhaaf humna koo qusadheen beeku. Guyyaan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa taa'irraa kaasee hanga guyyaa har'aatti. Hamma yaadee fi hamma Oromoon narraa eegu hojjechuu baadhellee jaalalliin ani Oromoodhaaf Oromiyaadhaaf qabu yoo xinnaate xinnaate qabeenyiin ani dhuunfaa kootti qabu lubbuu kooti. Lubbuu koo Oromoyaa Oromoodhaaf Oromiyaadhaaf dabarsee kennuudhaaf yeroo kamiyyuu qusadhee hin beeku. Kanaaf kana godhuudhaaf haala hundi keenya keessa dabarsine rakkinni nuti keessa dabarsine dukkanni nuti keessa dabarsine ba'aan ulfaataan guddaan nurratti kufee nuyi keessa dabarsine baay'ee guddaadha baay'ee ulfaataadha. Haa ta'uuti garuu harakkannu aadhamaanuyyuu malee hunda keenya asis kan nu dhaabe asiinis kan nu ga'e saba keenya saba Oromooti. Itoo Oromoon nu biraan dhaabbannee qeerrooniif qarreen Oromoo beekaan Oromoo Oromoo guutuun itoo nu bira dhaabbatee humna nuu ta'e jabaadhaa itoo nuun hin jennee waggaa lama sadii mitiitii guyyaa lama sadii hojjechuu hin dandeenye. Kanaaf iyyuu milkiin keenya milkii dhuunfaa keenyaa garee keenyaa qofa otoo hin ta'een kan saba Oromooti kan qeerroo fi qarree Oromoo hundaati waan ta'eef sabni Oromoo nu bira dhaabatee dhala isaa nu godhate nu gorsee nu gargaaree hamma tokkos haa ta'u akka nuti hojjennu nu taasisu isaatiif carraa kanaan Oromoo guutuu galateeffachuun barbaada. Akkasumas hooggantoonni mootummaa naannoo Oromiyaa sadarkaa sadarkaan jirtan baay'ee waliin dhamaanee baay'ee waliin rakkannee yoo xinnaate xinnaate saba keenya qaanii jalaa baasuudhaaf rakkina irraa furuudhaaf ana waliinis waliinis dhama'aa turre waan ta'eef anis akka nama tokkootti yoon hojjedheyyuu wanti nuti arganne waliin hojjenneetu argamsiisne waan ta'eef na gargaartanii hoogganaa keenya jettanii na amantanii qajeelfamaaf waa hundaan anisinii kennu narraa fudhattanii waliin hojjechuu keenyaaf carraa kanaan guddaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Akkasumas Oromiyaan naannoo qofa otoo hin ta'in madaallii tokko tokkoon fudhannee ilaalle biyya guddaadha. Bal'ina qofa otoo hin ta'in lakkoofsa qofa otoo hin ta'in rakkoon jiru ulfaataadha. Oromiyaa hoogganuun bishina guddaa gaafata, obsa guddaaf tasgabbii guddaa gaafata, bitaaf mirga dhihoof fagoo ilaaluu gaafata, baay'ee dhama'uus gaafata. Yoo duuba deebine laal Oromiyaa sana keessa akkasitti galte dukkanoofte sana keessaa baasuudhaaf hojii baay'ee nurraa eegga ture, hojii baay'ee nurraa barbaada ture. Hojii jechuun murtii gurguddaa tarkaanfii gurguddaa fudhachuu nurraa eega ture, nurraa barbaada ture. Etuu sana hin goone taane har'a ifattii dhuma arganne kanayyuu argachuudhaaf baay'ee rakkanna ture. Sana keessatti akka mootummaattis gareedhaanis haa ta'u akka pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti murtii hedduu
dabarsaa turee jira murtii hedduu murteessaa dhufaa jire dhufeera kana godhuun nama iddoo sana taa'ee argeef hubateef tilmaameef barbaachisaafi dirqama ture hoggantoota baay'ee irratti tarkaanfii hedduu fudhannee jirra fudhadheen jira dhimmoota garagaraa irratti murtii garagaraa murtii gurguddaa dabarseen jira yeroon kana godhu eenyuun iyyuu jaalladhee eenyuun iyyuu jibbee utuu hin ta'in kanan ilaalaa ture oromoof oromiyaa rakkina oromoo fi oromiyaa waan tureef warreen beekees dogoggorees isi muufachiise tarkaanfii kana keessatti murtii kana keessatti hoggantoonni baay'een namoonni baay'een akka jirtan nan amana yaadi koof murtiin koo oromiyaa fayyisuudhaaf oromoo fayyisuudhaaf akka ta'e akkanaa hubattanii fi carraa kanaan namni ani miira keessan tuqe isin miidhee yoo jiraate dhiifama akkanaa gootan carraa kanaan dhiifama gaafachuun barbaada. Akkasumas ummanni keenya baay'ee nu abdatee abdii guddaa nurratti gatee waa baay'eetu eebotuu etuu beela'uu nu eegaa turee jira. Nus hawwiin keenya beelaa fi dheebuu uummata keenyaa baasuudha. Kana godhuudhaaf waan baay'ee hojjenneerra. Jijjiirama baay'ee finnee jirra. Geeddarumsa baay'ee finnee jirra. Haa ta'uuti garuu har'as yoo ta'e uummanni keenya dheebuu isaa hin baane, beela isaa hin baane. Haala keessa turree fi haala rakkisaa keessa dabarsine walii wal bira qabne ilaalu uummanni keenya hanga nurraa eegu. Hin hojjenne nus hanga ofirraa eegnu hin hojjenne haalli keessa turre rakkisaa waan ta'eef kanaaf waan hojjenne akkuma jirutti ta'e uummanni keenya waan inni nurraa eegee etuun hojjetiin hanqatee hafeef maqaa koof maqaa garee mootummaa naannoo oromiyaa na waliin hoogganaa tureen uummata keenyas dhiifama gaafachuun barbaada. Kanatti aansuudhaan bakka kamiyyuu haa jiraannu bakka kamiyyuu haa deemnu eessattuu haa hojjennu eenyuufiyyuu haa hojjennu kan nu ergate kan bakka nu buufate oromoodha eessas yoo deemne bakka kamis yoo deemne kana dagachuun salphina kana dagachuun of dagachuudha har'as pirezedaantummaa irraa ka'ee bakka biraatti ergama biraaf haa deemu iyyuu malee ergamni koo kaleessaa har'as hin jijjiiramu borus hin jijjiiramu qabsoon saba keenyaa hanga galma ga'utti eebuun beelli saba keenyaa ammanni dhugoomutti qabsoo kaleessa jalqabe akka dhuunfaa koottis borus kan itti fufu ta'uu isaa kabajamaa caffee keenya fuulduratti ibsuun barbaada. Wal deeggaranii wal hubatanii gamaaf gamanas yoo dhaabbatan humna tokko ta'anii hojjechuu yeroon kun kan gaafatudha. Dirqama hunda keenya irra jiru waan ta'eef anis gara federaalaa yoon deemes hoggantoonni haaraan naannootti yoo dhufanis waliin taane qabsoo saba keenyaa qabsoo uummata keenyaa ceesisuun dirqama keenya waan ta'eef hundi keenya hoggansi sadarkaa sadarkaadhaan jirrus kana barree nama tokko ilaaluu itoo hin ta'in nama tokkotti ba'aa baachisan irraa galagaluu itoo hin ta'in galgargaaranii dirqama seenaa qabna waan ta'eef qabsoo saba kanaa qabsoo sabni kun dhiigatti kaffale lubbuutti kaffale itti dhama'e akka inni galmaan ga'u taasisuudhaaf tokko taane humna tokko taane irree tokko taane hojjechuun barbaachisaadha waan ta'eef hoggantoonni haaraan dhufanis kana hubatanii akka hojjetan abdii guddaan qaba. Hoggantoonni haftanis wal gargaartanii humna tokko taatanii humna tokko taane wal gargaarree wal deeggarree qabsoo saba keenyaa fi ergama sabni keenya nutti kenne galmaan ga'uudhaaf haa hojjennuun jedha ulfaadhaa fayyaataa. Akkaataa dambii gurmaa'insaa fi hojmaata naamusa miseensota caffee lakkoofsa 3,000 Itaanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa ta'anii naannoo keenya akka gaggeessan nama kaadhimaman dhiyeessa.
itana presidenti tani akana no Kenya geggesan namni ka dimne wangur gudalama yada ke segalcheneti yero badas fudanne akka party ti irati marendera ani tokofan ogansi kanatan sine kenin ogansa holo rat kan tiye fati tawsa yada ke segalchudan namni ka dimme media tukunis adim sekes gomsa ojidan madalama deme gulenta tanuti akkecho yada ke segalchudan kan tay tawsa akana fibatan barbada halu makanan itana presidenti motumana no oromia tani akamudaman namin kadimama godediesu kabajamo oboshimallis abdisa ulfata tau kabajamo oboshimallis abdisa ulfata idon arotesani godina shwalita ana dandi magala ginjiti kopi barnotesani dalchise degree jalqaba university of finnera gusa barnota filosofitin degree lambafa yokan mastersi university of finnera gusa barnota mirgana namumatin kanamales post graduate degree canberra gosa barnota filosofitin university of south africa ra ebi famanijur mutanno jisani lalchise university of finnet barsisa taudan wajira presidenti motumana no oromiat directora directoroti dimota communicationi taudan akasumas abba taita dabile misoma nanno oromiat itigaftama dimota communicationi taudan wajira gidugalesa odipit ogana kajelcha dimota dabile barnota taudan akasumas itana ogana biro misoma magalafi manneni oromia taudan darbes ogana biro constructioni nanno oromia tani ojetatoraniru yero amakanas wajira mumicha ministerat sadarka ministerat itigaftama wajira mumicha ministerata ani ojetaju opportunity sabdisa ulfata kopauma barnota mutanno jichima akasumas ogas jijirama tani bakojetan undet dendetti olana dal ojisani rawocha namaturani fi namabwa qabatama busa dufanid sochi qabso jijirama kesettis qoda dadurma namat qabataturani fi soda tokumale faidaf dentaum metoromotif namaqabsa turanid obbo shimelis abdisa dendetti walono jichu olana yada hara burkisisu halkanif guya figani ojechudan namabekani bekamani kanarra kaudan buqonna qabsu amaregenye kana karabilchina qabun itichuf chesuf namadendetti qaban tausani itamanne wan diesenef kabajama chaffen kun mudama sani fudate akka nufragasisu kabajan gafanna galatoma zen nanno kharatti garu wan sirritti ilallamu qab oromia kuma jalatamo presidenti kenya kasan oromia ogganu daf barno ta duwa odontan kutanno fi soda dabun jalen kenya kharitti muata to ko sakan baye doktoroni baye namoni professor baye fondro namo khana jiran baye tu jira sirritti lalu kanra jira vitamin kelalani of kennani kutanno soda lappe na make sanjiru tane oromia okkenu ndanda baicha kanafani imoni akkada batilalten gari te kabajamoni kanabora presidenti kenyatan kun mutanno kabajamo presidenti kenyatura adda totanan rakor kan sirtilalu mutannon kun dandin kun bayira dandi bay kana qabatani dandi kana horitti demani ojjechun barbaachisa dawante kara sirittilalu ni barbaachisa dawanje duni qabaacha kanaf akmo oli galat barbaachisumansa eganamni balina marenne jirra ilalle jirra akmo jallin kenya kasan presidentin kenya durani kabajemo po lamman federala demun lalle rabalina lalle rawal lalle san akoli galati rato jechu ko umman kenyas be gudan do tsarajira namni bayen malakate ubachu di sudanda wantef kanaf ani dandi be kana kabani jechu ni danda ma wan mejidu kasu bil fada galato ma tora kanara mutumara nu yati
jalan di sun Mendes, Anandras, abang kena kesat, fajio jicak katuri di Kenya berna, atau guru amal le imoti akan anu Kenya tersadamu kawan neyanu, grafion sila gana makasa turu ojin, serit sila damu kawan neyanu hal orang yang kesiru, kaya bekani ogan, anu Kenya hal di sini kesiru akan ia tiada kena anu Kenya. Umat aku darah fedi gudda kaba, karena fedi umat orang mu mal berbaik kan jilukan amok abah tani nukgan mu bote, ammas injivan nu nutiargan nu kelat tri budan dah kan jilukan kamu, fedi biadu umat orang mu dah, gafi siasa gafi dinat dek kaba, karena modra bu apa kaba jomong kenya, jentilam man silaka aturan, salpati fedi. Amma wari gama dubbuti de mame fedi fu mata romo sana gal makka gawu o joji taneda kana famas amanuti barnoti akajruti de qoqama fi qoqami lammi abqabu umata gna jiru qabu qaji dola na qab yo ni jira te barro sana jiro shina ju kana famalle nuti kaw bakaba ca fe gna tiskan kaznu Wanita jiwa no matoro marga tepun telah tidak diwakkan kami. Nama-nama wakabui, wakak wajib presidenti Kenya pun. Imota umat ikhlas pun aku dah cutur rajata. Lama fana aku bahasa sila kasan, opsa gafat. Semalis, umur lagi gesadi. Karena semua tas gabani dia kena gesu opsu gafat. Kanaf imoti kun wahunda halu orang yang kejuru ilaru gawat a, kerabirai halu orang ke seni tujuru, nanu orang yang kejuru ilan cawan dedadin, kodiya dedadin halu dedar rakok ke seol gashat kani nitur, kanarale kul kuluta ani, lami sabakan dedo kot gegesu akakawan jicca, kanaf yaduan mana kena ke sakanis jalewan duka jres kawatani, ilan cawan umat kejanya telah tidak bisa kami yudur abadani. Awas aku orang muka datuk kau berani kekisu akak kau berani asumani yade umpa kau tikas orang berani galatoma. Ayeh galatoma kau zaman misalnya sih afikan kasih bila gafiti no sultane yade seriti kau berani ratu jatuk abani. Kau zaman khusus mati saat kisah kita representi bukti sama tu mana nolian hari umat sahaja kita jadikan sekali tinggal sahur kita empat kali. Buyara, Chafe Fulduratri Ade, Itana Presidenti Bulchin Samotumana Noro Miata Eyo Munmudam, Itana Presidenti Bulchin Samotumana Noro Miata Eyo Munmudam, Vera Motumatif Amanamata Udan, Tigatumma Motumana Nichaf, Ummatan Natikennam, Hakummaf Kakomsa Garidan, Akasumas Sera Hojmata Ura Gura Chudan, Kasmas sehera kujimat pura pura cutan. Ujikorawatchuf. Wadana sen. Kabajamo ummat oromo. Kabajamtu afayai. Kabajamtu ta misenso ta chafe. Kabajamtu ta ummatu ta Ethiopia. Kabajamtu ta aboti gada. Jarsole biya, hawan, hayot, kabajam tuota erofi karewan keny, lamile keny biya kesaf, biya alajratan, kabso ummato romo, moggarature, hogganun, karak kabso gidugale sati, kanchesist,
maandisa jijjirama mallattoo injifannoo oromoo kan taate kabajamoo fi jaalatamoo pirezidaantii keenya yeroo hundaa hoogganaa jaalannu Lammaa Magarsaa qabsoo oromoo miira mo'atamaa fi boochaa keessaa akka ba'u hoggansa gootummaan guutame kennitee jirta. Kabaja dhuunfaa irraa oromootti kabaja godhuuf dursitee hoggansa adda durummaa horachuudhaan duudhaa dimokiraasii fi sirna gadaa oromoo dhugoomsiteetta. Qabsoon oromoo injifannoo caalmaatti ceesuudhaaf wareegamaatti kaffaltee dhufteen fi hoggansa ciccimoo akka keetii horatteen qabsoon ummata oromoo gara boqonnaa haaraatti ceesuun Itoophiyaa bilisoomsee yeroo hunda injifannoon akka fulla'u hojjettee kan jirtu yoomuu seenaan hin dagatu. Anis hoggansa ati kennaa turtee fi qabsoo jijjiiramaa kana keessatti akka hoggansa uumamee tokkootti ummata oromoo sadarkaa kanatti tajaajiluuf carraa guddaa akkasii argachuu kootiif kabaja guddaa natti dhaga'ame ibsuun barbaada. Mul'ata ati oromoof qabatte kaate dhugoomsuuf kutannoo olaanaadhaan itti gaafatamummaa kabajamaa caffeen kun natti kenne baachuuf aarsaa barbaachisu hunda aarsaa kaffaluu sirraa barannee fi gootummaa faana kee hordofuudhaan halkanii guyyaa akkan hojjedhu ibsuun barbaada. Itti gaafatamummaa guddaa fi ulfaata akkasii kabajamaa caffee kana fuulduratti immoo fudhadhu. Jaarraa tokko oliif qabsoo ummata oromoo haqa mirgaa fi fayyadamummaa dinagdee hawaasummaa fi siyaasaa jecha sabni kumaatamaan itti wareegame kichuu kitima itti ta'e hafan qawween bilisummaa seenaatti ta'ee yaada mo'ataan oromoof oromiyaan xurii gabrummaa dhiiga qeerroo fi qarreetiin irraa dhiqamee oromiyaan imala haaraa eegalte hoogganuuf carraa argadhetti fayyadameen aarsaa qabsichi gaafatu hunda kaffaluuf faana hoggantoota keenya yeroo hundaa hordofuuf kutannoo qabu caffee kanaaf ibsuun barbaada. Bakka har'a geenye ga'uuf karaa dheeraa deemne bara dheeraa ceene bu'aa bayii fi daandii walxaxaa keessa fullaan gootota lubbuu takkittii isaanii akka kumaa qabsoo ummata oromootiif jecha wareegan kanneen akka Taaddasaa Birruu, Haayilee Fidaa, Waaqo Guutuu, Jaarraa Abbaa Gadaa, Baaroo Tumsaa, Haji Adam Saaddoo, Magarsaa Barii, Maammoo Mazammir, Haalamaaram Gammadaa, Bakar Waaree, Abdiisaa Agaa, Leenjisoo Diigaa, Garasuu Dhukii, Eleenoo Qilxuu, Sheek Bakarii Sabaloo, Abishee Garbaa, Caalii Shonee fi kanan waameen xumurre hin dandeenye kan itti wareegamanii fi gabrummaa iddaan buqqifna dadhabnu ilmatti guddifna jedhanii qabsaanii gochaan jijjiiramnee waaqnis nu gargaare gabrummaan hiddarraa buqqifamee har'a oromoon gaaddisa guddaa biyyaa taatee jirti. Kabajamoo Afayaayii, kabajamtoota miseensota caffee, qaanqeen bilisummaa argu eegallee fiduu kana dandeenye waan hundaa olitti ummatni oromoo tokkummaadhaan dhaabbachuu eegaluu isaati. Hapheen tokkummaa oromoo walitti qabu sabboonummaa, yaada mo'ataa fi hoggansa cimaa kennuudha. Kanaafuu sabboonummaa oromoo qixa dimokiraatawaa ta'een dagaagsaa tokkummaa ummata oromoo caalmatti ceessuun sabni keenya injifannoo fi ifa kana olitti akka ce'u yaada mo'ataa dhaloota ceessuu fi hoggansa tarkaanfataa halkanii guyyaa ijaaruu nu gaafata. Oromoon akkuma kaleessaa biyya keenya Itoophiyaa kan uume har'as borus tokkummaa biyyattii abbaa fi utubaa ta'ee akka itti fufsiisu sochii dinagdee, siyaasaa fi hawaasummaa akkasumas ijaarsa biyyaa keessatti qooda isaa akka gumaachu hojiin eegalame cimsinee kan itti fufnu ta'a. Qabsoo yeroo dheeraa fi wareegama qaaliitti kaffalaa turre keessaa ijoon dhimma nageenyaati. Oromoon nagaa barbaada. Biyya kana nagaa taasisuuf, nagaan baay'ee galuuf gati guddaa kaffalee as gahee jira. Ammaan boodas nageenyi uummata keenyaa bakka hundatti akka kabajamu rakkoowwan sababa walitti bu'iinsaa fi dhabamuu nageenyaa ta'an hunda furmaata akka argatan taasisuuf waa hundaa olitti nageenya uummata keenyaa mirkaneessuu fi amansiisaa gochuudhaaf halkanii guyyaa ni hojjetama. Qaamota bu'aa siyaasaa argachuuf jecha walitti bu'iinsa babal'isuu fi
sabni bira akkanu shakufi addunyaa maqaa turiin akkanu beekuuf hojjetaa jiran akka saaxilaman darbee seeratti akka dhiyaatan ummata keenya waliin ni hojjenna. Oromoon hammachuuf jaalala beeka. Yeroo nagaa qofa osoo hin taane yeroo waraanaa diina boojee ilma godhata. Kanaaf har'a shira siyaasaa xaxamu namni kamiyyuu Oromiyaa keessaa akka hin buqqaane, kan kanaan dura buqqee tures aadaa fi duudhaa keenyatti deebinee qe'eetti deebisuu qabna. Maqaan Oromoon buqqisaadha jedhu kosiidha waan ta'eef qe'ee keenyarraa Oromoon hundi buqqisee gatuu qaba. Sabni biraa jaalalaaf arjooma keenya beekuun nu abdatee baga Oromoo waliin jiraadhe akka jedhuu fi Oromoon keenya duudhaa ganamaa bakkatti deeffachuu qaba. Kabajamoo afayaa'ii, kabajamtoota miseensota caffee, ummanni Oromoo dimokiraasii aadaa isaa ganamaa ta'us rakkoo keessoo fi alaatiin aadaa siyaasaa duubatti hafaa liqinfamee dararamaa turee jira. Dimokiraasii dhugaa fi sirna haqaa cimaa diriirsuun ummata keenya ajandaawwan qabsoo hangafa keessaa tokko akka ta'e ni beekama. Kanaafuu hojii dirree dimokiraasii bal'isuu, sirna haqaa bal'isuu fi ijaaruun cimee kan itti futaa. Gama kanaan mirga yaada ofii bilisaan ibsachuu, fedhii qabnu kamiyyuu karaa nagaaf tarkaanfachiifachuu qaama fedhe bilisaan akka gurmaa'u ni hojjetama. Miidiyaaleen bilisaa ni babal'atu. Waldaaleen ogummaa fi hawaasaa akka dagaagan walumaa galatti dimokiraasiin hidda akka gadi fageeffatu cimnee ni hojjenna. Dirreen dimokiraasii yoo bal'ifnu aadaan siyaasaa duubatti hafa sababa garaagarummaa ilaalcha siyaasatiin wal jibbuu, wal balaaleffachuu, wal cabsuu fi wal kuffisuu, wal bira darbuun akkaaf akka mootummaatti miiratti gaafatamummaa olaanaadhaan qoodanu irraa eeggamu ba'uuf waadaa keenya ni haaromsina. Bilisa ta'anii gurmaa'uu fi baay'achuun jaarmiyaalee siyaasa Oromoo rakkoodha jennee amanuu baannus keessumaa yeroo Oromoon carraa biyya hoogganuu qabsoo isaa jaarraa tokkoof walakkaan booda mirkaneeffate kanatti jaarmiyaaleen Oromoo wal morkuu caala wal tumsuu qabu jennee amanna. Sirna dimokiraasii keessatti yaadaan wal morkuun uumama ta'us boqonnaa qabsoo yeroo ammaa irra geenye garuu yeroo kamiyyuu caala tokkummaa uummata Oromoo fi tumsaan dhaabbachuu jaarmiyaalee siyaasa Oromoo nu gaafata. Yoo tokko taane tumsaan dhaabbanne ni cimna. Yoo cimne ni injifanna. Yoo qoqqoodamne garuu bittinnoofnee facaana. Waliin mo'atamna. Kanaafuu haala qabatamaa keessa jiru yaada keessa galchuudhaan sagalee uummatni keenyaa qoqqoodamee injifatamuuf akka nu hin saaxille gamtaadhaan dhaabbannee injifannoo uummata Oromoo finiisuuf akka wal faana dhaabbannu waamicha koo kabajaan dhiyeessuun barbaada. Kabajamoo afayaa'ii, kabajamtoota miseensota caffee, uummanni Oromoo biyya isaa keessatti aduu bilisummaa arguuf uummata biyyattii hunda waliin walqixxummaa fi obbolummaan jiraachuuf qabsoo boqonnaa jijjiirama har'a arginu eegale irra gahee jira. Jijjiirama arguu jalqabne kun cimee fulla'uu kan danda'u Oromiyaa cimtuu yoo ijaarre qofadha. Da'oon Oromoota hundaa Oromiyaadha. Oromiyaan cimtee yoo ijaaramte Itoophiyaan ni cimti. Kanaafuu uummanni Oromoo hundi hojii isaa yeroo hojjetu ijaarsa Oromiyaa yaada keessa galchee hojjechuu qaba. Qonnaan bulaan keenya yoo qotu, horsiise bulaan keenya yoo horsiisu Oromiyaa bu'uura irraa jijjiiruuf akka hojjetu hubatee halkaniif guyyaa ifaajuu qaba. Barataan boru qaroo Oromoo fi Oromiyaa ta'uuf akka deemu yaada keessa galchee barnootatti cimuu qaba. Daldalaan halkanii guyyaa hojjetee Oromoof Oromiyaa dhoroomsuuf yaada keessa galchee socho'u qaba. Hayyootni Oromoo, dargaggoonni akkasumas Oromootni hundi beekumsa, dandeettiif mallaqa qaban hunda mana keenya har'aa gola keenya boruu kan taate Oromiyaa ijaaruuf oolchuu qabu. Kanaaf ammoo gulantaa hundatti caasaa fi jaarmiyaalee bilisa fi cimaa ijaaruuf kutannoon ka'uu fi hoggansa isaa bira dhaabbachuutu irraa eeggama. Injifannoo gama siyaasatiin gameessine kan itti nu harka bulu danda'u akka sabaati yoo dinagdeedhaan cimne qofa akka ta'e beekamuu qaba. Sabni hiyyeessi bilisummaa siyaasaa fedhe qabaatu
nyaate hin bulu taanaan bilisummaa dinagdee hin qabu taanaan bilisoomera jechuun baay'ee nama rakkisa. Kanaafu qabeenya qabnu hunda dinagdeeti jiruuf injifannoo gama siyaasaan arganne dinagdeen dabaaluun bilisummaa Oromoo guutuun taasisuun hojii xiyyeeffannoo olaanaa barbaadudha. Kabajamoo Afayyaa'ii, kabajamtoota miseensota Caffee, gama dinagdeetiin xiyyeeffannoon keenya inni ijoon carraa hojii dargaggoota uumuun fayyadummaa dargaggoota keenyaa mirkaneessu ta'a. Kanaafu sochii dinagdee naannoo keenyaatti taasifamu kamiyyuu caala carraa hojii dargaggootaaf bal'inaan uumuun danda'uun kan raawwatamu ta'a. Misooma dinagdee naannoo keenyaa ariifachiisuuf sochii warraaqsa dinagdee kabajamoo pirezidaantii fi jaalatamoo Obbo Lammaa Magarsaatiin eegalame finiinsuun sabni keenya mallaqa qabeenya uumamaa fi beekumsa qabu walitti qindeessee ijaaramuun waliin hojjetee hiyyummaa jala ariitiidhaan akka bahu hojjennee hojii eegalame cimneetti fufna. Qonnaan bulaan keenya mala oomisha ammayyaatti fayyadamee hojii makaanaayizeeshinii fi jallisii akka babal'atu dhaataan gara induustirii xiqqaa fi giddugaleessatti ce'u oomisha isaa sona dabalatee jireenya isaa akka jijjiiru darbees dinagdee biyyaa akka utubu deeggarsa hunda galeessa ta'e ni taasifama. Daldalli naannoo keenya keessa gaggeeffamu karaa seera qabeessa ta'e qofaan akka raawwatamu adeemsi daldalaa seera alaa kontiroobaandii fi ashaaxiriin dinagdee naannoo keenya keessatti raawwatamu akka dhaabbatu ciminaan ni hojjenna. Dinagdee naannoo keenyaa guddachuu kan danda'u sochiin investimentii yoo bal'ate qofadha. Gama kanaan hanqinoota kanaan dura mul'atan turan sirreessuun investimentiin akka bal'atu. Investimentiin yoo bal'atus qonnaan bulaa buqqisuu fi hiyyoomsuun osoo hin taane qonnaan bulaa hammatee kallattii waliin dhaabbachuun danda'uun fi miidhaa faalama naannoo irraa ga'u karaa xiqqeessuu danda'uun kan raawwatamu ta'a. Ummatni keenya sochii dinagdee keessatti qabeenya maddisiisuun hunda qusannoodhaan itti gargaaramuun aadaa isaa godhachuu qaba. Waan qusate dhaabbilee faayinaansii waliin ta'uudhaan walitti hidhamee liqii argatee karaa investimentii akka ce'u deeggarsi hunda galeessa ta'e ni taasifama. Magaalonni Oromiyaa akka ammayyaa'anii fi jireenyaaf mijataa akka ta'an ummatni Oromoo jireenya baadiyyaa qofa osoo hin taane jireenya ammayyaa magaalaa keessatti bal'inaan akka hirmaatu ni hojjetama. Magaalonni Oromiyaa kan Oromoota moggaatti dhiibaa guddatan osoo hin taane Oromoo hammatanii Oromoo Oromoo urgaa aadaa duudhaa fi eenyummaa Oromoo sirnaan akka calaqqisiisan akka ta'an xiyyeeffannoo addaatiin ni hojjetama. Baadiyyaan Oromiyaa bu'uuraalee misoomaa barbaachisaa ta'e guuttatee jireenya dhala namaatiif kan mijaatu akka taatu hojii cimaa eegalame cimsinee kan itti fufnu ta'a. Kabajamoo uummata Oromoo, Waanjoo Gabrummaa baroota dheeraadhaaf mataa gadis cabsee ofirraa fonqolchuuf wareegama seenaa bara baraa yaadatu kaffaltee jirta. Wareegama hadhaa fi obsa fixachiisaa sabaaf sablammoota biyyattii obboleewwan kee waliin kaffalti Itoophiyaa haaraa walqixxummaa haqxi dimokiraasiif mirgi dhala namummaa hunditti mirkanaa'ee fi badhaatu taate ijaaruuf sirna si dandeessisu bu'uureessitee jirta. Boqonnaa qabsoo hunda keessatti uummata Itoophiyaa waliin wareegama kaffalaa injifannoo gonfachaa as geessee jirta. Ammas rakkoo biyyattii mudatee fi mudachuu danda'u adda aadaa boonsaa sirna gadaa keetiin fayyadamtee sabaaf sablammoota waliin kabajaa fi jaalala aadaa hammachuu waliin akka itti fuftu ergama hangafummaa kee akka baatu waamicha koon dhiyeessa. Adeemsa waggaa tokkoo keessatti seenaa waggaa dhibbaa olii biyyattii jijjiiramee jira. Akkuma kabajamoo pirezidaantii jedhan ummatni gooftaa keenya akka jedhan anis akka itti gaafatamummaa olaanaa nama fudhatee kanaatti yeroo hunda sin dhaggeeffachuudhaan siniif abboomamuudhaan waan sin jettan xiinxalee tasgabbii ilaaluudhaan fedhii faayidaa keessan kara fuunduraatti ceesuudhaan qabsoo Oromoo caalmaatti akka ittuuf nan hojjedha. Qabsoo Oromoon taasise biyya diigamuu irraa haftee tokkummaan ishii cimee roga hundaan jijjiirama galmeessuu eegaltee jirti. Oromoon biyya akka hambisu waa hunda akka jijjiiru diinnis firris addunyaa hundi ragaa bahaa jira. Walumaa galatti aarsaa kaffalameen gaaffileen siyaasaa dinagdee hawaasummaa ati qabdu kallattii qabatee tartiibaan deebii argachuu eegalee jira.
qaanqee bilisummaa wareegama dhalootaatiin argate kana tikfachaa injifannoo olaanaadhaaf gaaffilee kee afan akka deebi'aniif mootummaa kee waliin karaa qaroominaa fi tasgabbii qabuun fuulduratti akka tarkaanfattu waamicha koo kabajaan siniif dhiyeessuun barbaada. Kabajamtoota qeerroo fi qarreewwan keenya, dhaloonni Oromoo ammaa qeerroo fi qarreen keenya qabsoo hadhaa gaggeessitanii fi aarsaa qaalii kaffaltaniin injifattaniitu. Dhaloonni kun dhaloota injifataadha. Dhaloota injifannooti. Injifannoo kana gama siyaasatiin argattan tikfachuuf beekumsa, teknoolojii fi dinagdeedhaan of ijaaruudhaan Oromiyaa fi Itoophiyaa ijaaruudhaaf qophaa'uu qabdu. Akkuma kaleessaa har'as boqonnaa qabsoo haaraa kana keessatti akka injifattan shakkii tokko iyyuu hin qabu. Ni injifanna. Dargaggoonni keenya qabsoo taasiftaniin kamuu karaa gurmaa'een saayinsawaa fi tasgabbii karaa dimokiraataa fi jijjiiramoota jiran kunuunfachaa abdii egeree biyyattii itti fufsiisuuf ga'ee adda durummaa akka baatan waamicha koo kabajaan dhiyeessuun barbaada. Kabajamtoota dubartoota, haawwan, goototaa, dubartoonni Oromoo seenaa qabsoo Oromoo keessatti ba'aa dachaa baachaa qabsoo Oromoon taasisu ture keessatti adda durummaadhaan hiriiruun qabsaa'aa wareegama qaalii kaffalaa Oromummaa fi gootummaa dhalootaa dhalootatti dabarsuun boqonnaa injifannoo kanaan nu geessanii jirtu. Boqonnaa haaraa irra geenye kun yeroo walqixxummaan koronaa itti mirkanaa'u, yeroo isin siyaasaaf dinagdeef hawaasummaadhaan caalmatti aangeffamtanii boqonnaa qabsoo haaraa fi ifatti haaratti ceetan ta'uu hubattanii har'as akkuma kaleessaa mootummaa keessan akka cimsattan waamicha koon dhiyeessa. Kabajamtoota qonnaan bultootaa horsiisee bultoota naannoo keenyaa, qonnaan bultoonni horsiisee bultoonni keenya teknoolojii ammayyaa fayyadamuun oomishaaf oomishtummaa keessan guddisuun sochii dinagdee fi siyaasaaf hawaasummaa naannoo fi biyya keessanii karaa gurmaa'een hirmaannaa fi fayyadummaa keessan mirkaneessuuf darbees dinagdee biyyattii utubuuf sochii eegaltan cimsitanii akka itti fuuftan, nageenya naannoo fi biyyaa akka eegsisuuf sochii qaamoleen nageenyaa godhan cinaa akka dhaabbattan waamicha koo kabajaa nan dhiyeessa. Kabajamtoota sabaaf sablammootaaf uummata biyya keenyaa hundaaf, sabaaf sablammoonni uummattoota Itoophiyaa rakkoo gammachuu fi rakkoo keessa dhufaa darbii hunda obbolaa isaa kan ta'e uummata Oromoo waliin rakkoo isa muudatu hunda hirkoo walii ta'anii waliin qabsaa'anii waliin wareegamanii jiru. Akkuma beekamu Oromiyaan handhuura sabaaf sablammootaati. Oromiyaanis saba hammachuun beekamaadha. Daldalli siyaasaa sabaa fi sablammoonni walitti buusuuf gaggeessan akka iddoo dhabu saaxilamu akkuma kaleessaa obboleewwan keessan uummata Oromoo waliin ta'uun tumsa ijaarsa biyyaa eegaltan cimsitanii akka itti fuuftan waamicha isinii dabarsina. Kabajamtoota qaamolee nageenya naannoo keenyaa, qaamoleen nageenya naannoo keenyaa rakkoolee uummata keenya irra gahaa turan cabsuuf adda keessan kennuun, aarsaa boonsaa kaffaluun, gaachana uummata Oromoo ta'uun seenaan hojjettan yeroo hunda qabsoo Oromoo keessatti dhiigaan katabamee bara baraaf ni jiraata. Sadarkaa hundatti humna raawwachisummaa qaama nageenyaa cimsuuf ijaarama, dandeettii, ogummaa, teknoolojii fi waan barbaachisu hunda dorgomaa gochuun akka injifannoo Oromoo tiksitan itti fufsiistanii isa mirkaneessuun nageenya amansiisaa fi itti fufiinsa qabu dhugoomsuuf caasaa danda'u uumuuf halkanii guyyaa ni hojjenna. Caasaan nageenya naannoo keenyaa kallattii hundaan akka cimee nageenya naannoo keenyaa tiksuuf haqaaf bilisummaa mirkaneessuun xiyyeeffannoo addaatiin ni hojjetama. Naannoon keenya nageenyaa fi tasgabbii mirkanaa'ee mirga lammiilee akka kabajamuu fi alseerummaan akka hin jiraan amaanaa ummatummaa isinii kenname ummata bira dhaabbachuudhaan miira ummatummaatiin akka bahattan waamicha koo kabajaan isiniif dhiyeessuun barbaada. Kabajamtoota hojjetoota mootummaa naannoo keenyaa, uummanni Oromoo caasaa mootummaa naannoo Oromiyaa kan ijaarrate rakkoo gama hundaan jiru ittiin hiikkatee rakkina keessaa ba'uuf. Kanaafuu ergama olaanaa sinitti kenname loogummaa, hattummaa fi dhiibbaa mirga namummarraa bilisa taatanii miira tajaajiltummaa olaanaadhaan uummata keessan akka tajaajiltan waamicha koo kabajaan isiniif dhiyeessa. Kabajamtoota hayyoota Oromoo, boqonnaa seenaa qabsoo Oromoo taasaa ture hunda keessatti adda durummaadhaan wareegamtanii jirtu. Ammas uummataaf mootummaa keessan mootummaa naannoo Oromiyaa waliin ta'uun yaada haaraa buqqisiisuuf qo'annoof qorannoodhaan toora xiyyeeffannoo qabsichaa agarsiisuun ga'ee keessan akka baatan waamicha koon dhiyeessa.
kabajam tota lamile biya Kenya ala jiratan qabso oromo boqonna amage irakago waandan de sanundan gotani jirtu wari gama kafaltanittu motumma nanno oromiya gumaacha qabso oromo keset gotanif kabaja guddan akka qabu ibsun barbad qabso tanus waltataafi ulfata taubattani oromiya fi oromo jaruraf qabso egaltan cimsitani akka tifuftan waamicha kon dabarsa Oromiyani jarra Ethiopiani tumna gaf Afrika sini bokochisna waqayyo sunu gargara galatoma Zandro Official YouTube page.